hoottota keenya ani maqaan koo hojjettuu misoomaa Zinnaash Iddoosaan jedhama. Amma kan nuti argamnu godina Jimmaa Aanaa Geeraa ganda Wagachaa keessatti argamna. Guyyaa har'aa kana maasaa qonnaan bulaa obbo Mahammad Abbaa Olii irratti akkaataa daagaa biyyaa ittiin hojjetamu isinitti agarsiisuu ta'an hordofaa. Akkami Mahammad? Akkami Zinnaash fayyummaa nagaadhaati akkam? Ayi nagaadha Mahammad. Akkuma yeroo darbe wal beellamnee turre akkaataa daagaa ittiin hojjetamu nuti agarsiiftaniif waliin haasofnee turre. Isinuu osoo hojjetaa jirtanii dhufeen jira kunoo. Akkaataa daagaa itti hojjetamu nutti agarsiisa. Maa rakkoon qabu jennu daagaa qophaa hojjechuun hin ulfaata nama dabaladheen kun hojjetaa jira ammas ittiin agarsiisa. Tole galatoomi Mahammad. Daagaa kana akka hojjetan maaltu isin kakaase? Akkamitti immoo hojjetaa jirtu nutti agarsiisuu dandeessaa? Egaa homaa rakkoon qabu jennu daagaa kana qonnaan waan inni barbaachiseefi biyyoon koo gundi qabee oomisha gahaa waan naa kennaa hin jirreef. Egaa iddoo biraatti muratan irraa ilaaleen anis lafti koo akkuma kan jaraa sana haadhaa kan jaraa ilaaleen irraa oomisha gaarii argachuu hidheen haadha kun jalqabee jira kan koo irrattis uummata kanaa wajjiniin. Safartii dhufanii naa safaranii immoo akkuma isaan naa safaraniin shikaala koo dhaabbadhee fixeen jira. Walirraa fageenyi daagaaf daagaa gidduu mitira 10-10 waan safarameef daagaan lafa kanatti bahu daagaa biyyoo waan ta'eef immoo shikaala koo irra dhaabbadheen amma immoo kunoo qophaa qotuu waan ulfaatu namaa wajjiniin daagaa kunoo amma qotaan jira. Baay'ee gaariidha Mahammad. Jalqabaa kaaftee amma xumuraatti nutti himtee jirta. Boolloo isaa akkaataa barumsa isaa akkaataa daagaan itti hojjetamu nutti himtee jirta waan ta'eef. Akkaataa gadi fageenya isaa fi akkaataa biyyoon bahu natti himuu dandeessaa? Homaa rakkoon qabu jennu irraan gadeen boolloo kana kootii seentimitirii 50 afaan isaas seentimitirii 50 gizee biyyoo keessaa bahe immoo gara gadiitti seentimitirii 30 kanan irraa fageessee gatu. Wanta hangamaatti hojjetamu isaa baay'ee gaariidha. Amma immoo akkaataa hojjumaata isaa nutti agarsiisa. Homaa rakkoon qabu jennu sittan agarsiisa. Isiin kun seentimitirii 50 irraan gadee tika kanan isheen ittiin qotu. Dalgatti ammas seentimitirii 50. Ammas isiin kun immoo afaan biyyoo irraa biyyoo gizeen gada taa'u seentimitirii 30. Kanaan biyyoo afaan irraa gadi fageessaa kanan qopheeffadhee of biraa qaba. Akkaataa hojii isaa qotee sitti agarsiisuu nan danda'a. Mahammad wanta gammatu hojjetan baay'ee gaariidha. Ulfaadha galatooma. Ulfaadhu galatoomi dhagaan turi jennu. Daagaa biyyoo hojjechuu keessatti kan hangamaatti ilaalle kana fakkaata. Gaa daawwattoota keenya hojii daagaa biyyoo keessatti wantoota irraanfatamuu hin qabne tokkoffaa irratti dhundhula lafa keenyaa beekuudhaa qabna. Lammaffaa irratti garaagarummaa daagaa keenyaa beekuudhaa qabna. Sadaffaa irratti meeshaalee nu barbaachisan qopheeffachuudhaan kan akka leevelii, meetira, jaaloo, shikaala kana qopheeffachuudhaan lafa keenya ni safarra. Arfaffaa irratti lafa keenya yeroo safarru gaaraa gadi safaruudhaa qabna. Shanaffaa irratti daagaa keenya yeroo qonnu gadi fageenya isaa seentiimeetira 50 gadi fageessuudhaa qabna. Afaan isaa irraa immoo bal'ina isaa seentiimeetira 50 ta'uu fagaachuudhaa qaba. Boolloo sana keessaa yeroo biyyoo baafnu gadi yeroo baafannu seentiimeetira 30 afaan isaa irraa fagaachuu qaba biyyoon sun. Irrisaa keessis immoo biyyoon isaa sun ol ka'uudhaaf seentiimeetira 30 ol ka'uudhaa qaba. Sana booda irratti dandamama akka biyyoon sun hin bibittinnoomne akka horiin hin balleessine. Egaa daawwattoota keenya eegumsa biyya bishaanii keessatti daagaa hojjechuun murteessaa waan ta'eef qabxiilee ammas ni kaafne hojiirra yoo oolchitan lafa keessan haala kanaa yoo kunuunsitan oomisha gaarii argachuudhaan qabeenya nyaataa ni mirkaneessitu. Guddaa galatooma irraa bullaa deemanaa.